Yeroo ammaa kanatti magaalonni keenya smartii ta'uu danda'uutu isaan irra jiraata waan jedhamu kun erga hojjetamuu qabee oolee bubbulee jira. Gama kanaanis hojiitti galamee bu'aa gaggaariinis argamee jira jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Keessumattuu smart city yoo jennu akkuma addunyaatti yoo ilaallu hiikoo wal fakkaatu hin qabu. Definitionii garagaraati kan qabu haala qabatamaa biyyoota giddu galeessa godhatee keessumattuu kompoonentoonniwwan achi keessatti tuqaman kompoonentoonni jahan sana keessaa amma danda'ametti walakkaasaa hojiirra oolchuudhaaf akkaataan itti deemame jira. Dhibbaan dhibba hunda hojiirra oolchina yoo jedhamu baatellee inni tokkoffaan uummata ammayyeessuun naannoo kanarratti hojii isa jalqabaatii jechuudha. Uummata ogummaa akka qabaatu gochuun naannoo kanarratti hojiin hojjetamaa jiru jira. Karaa gama biraatiin tajaajiloota kennaman magaalaa keessatti ammayyeessuun tajaajiloota ammayyeessuudhaan wal qabatee keessumattuu diijitaalessuu teekinooloojiitti fayyadamuu jalqabbiiwwan gaariin mul'achuu jalqabee jira jechuudha magaalota keessa. Keessumattuu tajaajilli kennamu iftoomina akka qabaatu, saffina akka qabaatu, yeroollee akka qusatu, humnallee akka qusatu gochuudhaaf hojiin gama kanaan hojjetamaatii jiru jalqabbii gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Keessumattuu akka qabatama naannoo keenyatti hojiin kun sadarkaa jalqabaatti magaalaa Adaamarratti kan jalqabame magaalota kan biroo keessatti sama babal'atee karaa fooyyee qabuun raawwatamaatii kan jiru ta'uu isaatii jechuudha. Keessumaa mootummaan keenyas kallattii kaa'ee giddu galeessa godhatamee waa'een tajaajila wirtuu tajaajila iddoo tokkoo jedhamu yookaan masoob kan jedhamu kunis akka naannoo keenyatti magaalota 5 irratti hojii keessa galamee jira jechuudha. Karaa guutuu ta'een magaalaa Shaggar, magaalaa Adaamaa, magaalaa Bishooftuu, magaalaa Shaashamannee fi magaalaa Jimmaa irratti hooggantoota olaanoo koree qindeessituu naannootiin sagantaan isaatis banamee hojii keessa galamee karaa kanaan hojiin hojjetamaatii jira. Bu'aa gaggaariinis gama kanaan dhufaatii jira jechuudha. Bu'aa gaggaariinis dhufaatii jira. Yaa ta'uutii garuu dubbiin smart city uumuu al tokkotti waan keessaa ba'amu waan hin taaneef adeemsan hojii baay'een ammallee sirriitti hojjetamuu danda'uun isarra jira. Keessumattuu kenna tajaajilaatiinis wal qabatee gaafa laallu amma kenna tajaajilaa bakkee hundatti akkaataa jedhame sanaan saffisaa qulqulluu iftoomina gahaa kan qabu goonee jirra jennee fudhachuu hin dandeenyu bakka baay'eetti nu hafaa jechuudha. Kun immoo dubbii jijjiirumsa ilaalchatiin wal qabatu. Ilaalcha irratti hojjechuu gaafata. Ilaalcha jijjiiruu gaafata. Keessumattuu namni uummata koo anatu tajaajilaa kan jedhu sana miirri abbummaa miirri itti gaafatamummaa nama hunda biratti wal qixa dhufee jira jennee akkasitti fudhachuu hin dandeenyu. Wantoonni jalqabaman gaarii ta'ee wantoota hafan irrattis sirriitti hojjechuudhaan keessumattuu magaalonni keenya akka sila jedhamu magaalaan giddugala waa hundaati. Akkaataa amma mul'ata akka mootummaatiitti akka paartii keenyatti qabamee jiruunis magaalota keenya giddugala badhaadhinaa gochuu danda'uutu nurra jiraata. Kana gochuudhaaf immoo magaalota keessatti wantoonni guutamuu qabu sirriitti guutamuu danda'uutu isarra jiraata. Kanaan wal qabatee hojiin jalqabame abdii guddaa kan namaa kennu jira. Garuu immoo hojiin ammallee hojii guddaa gaafatu. Miirri tajaajiltummaa qaama hunda biratti hooggansa biratti ogeessa biratti sadarkaa barbaadamuun akkamitti deemamaa jira kan jedhu suni hojii guddaa waan gaafatudha. Amma haala qabatama naannoo keenyatiin guyyaa abbaa dhimmaa jedhamee guyyaan 3 labsamee jira akka walii galaatiitti jechuudha. Dafinoo roobii jimaata hooggansi kamiyyuu biiroo taa'ee abbaa dhimmaa tajaajiluu danda'uutu isarra jiraata. Tajaajila ammayyaa ta'e kennuutu isarra jiraata. Rakkoo uummataa dhiyeenyatti beekee hiikuu danda'uutu isarra jiraata kan jedhu kallattii kanaan hojiin hojjetamaatii jira. Kana yoo jennu garuu guyyoottan hojii mootummaa 5 tajaajilli hin dhaabbata jechuu miti jechuudha. Gama kanaan wanti jalqabame jira. Yaaliiwwan adda addaa taasifamaa jiru jira. Bu'aan argamaatii jiru jira. Garuu immoo ammas hojii guddaa nu gaafataa kan jedhudha. Keessumattuu erga tajaajila wirtuu iddoo tokko masoob jedhamu kanaan jalqabames bu'aa gaariin dhufee jira. Magaalaa 5 qofa miti amma akka naannoo keenyatti magaalota 60 irratti babal'isuudhaafis mootummaan kallattii cimaa kaa'ee hojiin kunis ciminaan hojjetamaa kan keessattuu dhimma wabii nyaataa mirkaneessuudhaan wal qabatee jiru kanarratti hojiin innisheetiivii qonna magaalatiin wal qabatee akka naannoo keenyatti hojii gurguddaatu hojjetamaa jira.
keessumattuu inisheetiivota torban tokko qabna karaa kanaan jechuudha. Sadarkaa magaalaatitti kan hojjetamu. Sababni isaa lafti kamiyyuu agabuu buluu danda'uun isarra hin jiraatu kan jedhu mootummaan keenyas kallattii kaa'ee sana giddu galeessa godhatamee magaalaan kan bitu qofa odoo hin taane oomishaallee ta'uu danda'uutu isarra jiraata. Iddoo oomishaas ta'uu qaba magaalli kan jedhu kana paartiin keenyas ejjennoo cimaa qaba. Akka mootummaatittis ejjennoo cimaa qabatame sana qabatamee akka naannoo keenyatitti magaalota keessumattuu magaalota itti waamamni isaanii naannoodhaaf ta'e magaalaa 23 fi aanaalee 323 irratti hojiin inisheetiivii kun hojiitti galamee bu'aa gaggaariinis dhufaa jira. Keessumattuu qonna magaalatiin wal qabatee qamadii oomishuun kuduraa fi muduraa adda addaa oomishuun kun bal'inaan itti deemamaatidha kan jiru. Kanaan alatti kilaastera beelladootaa magaalaa keessatti babal'isuu kilaasterri inni jalqabaa furdisa horiiti. Inni kan biraa kan horii aannaniiti. Sadaffaan kan lukkuuti. Even magaalota immoo meetiroo fi muummee ta'an irratti booyyee horsiisuun mataa isaatiin itti deemamaatidha kan jiru. Kunis kilaasterri ijaaramee achi keessatti galchuudhaan hojiin kun hojjetamaatii jira. Hojiin qurxummii horsiisuullee bal'inaan itti deemamaatii jira. Inisheetiivota kana keessattis yoo laallu istaandaardii mataa isaa danda'e qaba. Istaandaardii isaa kanaan akka hojii keessa galu hojiin ciminaan hojjetamaatii jira. Kana keessatti keessumattuu oomishaaf oomishtummaa dabaluun bu'aa guddaadha. Qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuun bu'aa guddaadha jenneeti kan laallu. Fakkeenyaaf amma kilaastera lukkuu yoo fudhattan ilaaltan bara kana qofa gara kilaastera 30,000 fi 937 kan jedhu ijaarree almost haga baatii 6 kanatti gara lukkuu miliyoona 36 kilaasteroota kanatti galchuun danda'amee jira jechuudha. Karaa kanaanis hojiin babal'aan hojjetamaatii jira. Kana keessatti hawaasni magaalaa dhiyeenyatti waan bu'aa horii ta'e kanallee akka argachuu danda'u. Aannan dhiyeenyatti akka argachuu danda'u. Lukkuu dhiyeenyatti akka argachuu danda'u. Horii foonii dhiyeenyatti akka argachuu danda'u. Karaa kanaan hojiin hojjetamaatii jiru. Hojii uummata keenya birattis fudhatamummaa guddaa argateedha. Gama kanaan sirriitti itti deemuu qabna jennee hojiin hojjechaa jirru jira. Egaa hanqinoonni as keessatti jiran sirriitti adda ba'anii jiru jechuudha. Keessumattuu akkaataa ijaarame kanaan horiitti galchuu dadhabuun namoota carraa hojii uumuufiidhaa qaban istaandaardii taa'een uumuu dadhabuun kilaasteroonni tokko tokko duwwaa ta'uun ammallee magaalaa keessatti sirriitti ilaallee waan kanas xiyyeeffannoo addaatiin ilaaluun nurra jiraataa jenneeti akka magaalatti kan ilaalatii jirru. Inni kan biraa hojii hirmaannaa uummataatiin hojjetamu magaalaa keessatti. Tokko akka paartii badhaadhinaatiittis jijjiiramni guddaan dhufee jira jennee kan laallu uummanni keenya kaka'umsa guddaa horatee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Uummanni ofiin waliin ta'uudhaan rakkoo naannoo magaalaatitti jiru akka uummataatitti gahee uummanni bahuudhaa qabu sana karaa guutuu ta'een baachaatii jira jennee kaasuu dandeenya. Akkan sila kaasaa ture manneen keessatti ilaaluu dandeenya. Kilaasteroota amma jennu kana keessatti ilaaluu dandeenya. Harki caalaan isaa kan ijaaramaatii jiru hirmaannaa uummataatiin jechuudha. Dirqii tokko malee mariisifamee ijoollee kiyyatu carraa hojiitti argata. Jireenya kiyyatti itti fooyya'aa. Magaalaa kiyyatti itti fooyya'aa kan jedhu sana sirriitti amantaa guutuudhaan fudhatee hirmaannaan uummataa gara baraatitti dabalaatii deemaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf tilmaama nama humna isaatiin qabeenya qabuun maallaqaan beekumsaan walitti qabnee gaafa laallu haga kurmaana lammaffaa kanaatitti hojiin tilmaamaan gara biiliyoona 4.7 ta'u raawwatamee jira jechuudha. Kuni hirmaannaa uummataa qofaan kan hojjetame jechuudha. Yeroo baay'ee mootummaanis kan xiyyeeffannoo addaatiin ilaalu bajanni keenya guddaan bajata mootummaa odoo hin taane bajanni keenya guddaan uummata keenya kan nuti qabnu kan jedhu sun sadarkaa kanaan sirriitti itti deemamaatii jira. Kana gochuudhaan egaa magaalomsuudhaanis dubbii wal qabatu tarsiimoo haaraa 3 gurguddaa qabannee jirra magaalaa keessatti keessumattuu. Inni jalqabaa nama magaalomsuudha yookaan uummata magaalomsuu. Lammaffaan lafa magaalomsuu. Sadaffaan mootummaa magaalomsuu. Hojiin kun magaalaa keessatti xiyyeeffannoo addaatiin itti deemaa jira. Egaa nama magaalomsuu yoo jennu jiruuf jireenya uummataa jijjiiruu, nama ogummeessuu, ogummaa lamaa fi sanaa ol akka qabaatu gochuu karaa kanaan xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaatii jira magaalaa keessatti. Lafa magaalomsuu gaafa jennu bulchiinsa isaa sirreessuudha jechuudha. Lafti pilaaniidhaan akka bulu gochuu, kaayyoo jedhameef sanaaf akka oolu gochuun waa'een dubbiin lafa magaalomsuu karaa kanaanillee hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Mootummaa magaalomsuu yoo jennu
gahee mootummaan bahuudhaa qabu akka bahu. Keessumattuu tajaajiloota ammayyeessuu, sirnoota adda addaa fooyyessuu, sanaan hojii keessa galuu, hojimaatawwan kana dura karaa adda addaatiin hojjisiisuu hin dandeenye sana sirreessuu toora kanarratti hojii gurguddaan hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati. Akka waliigalaatitti gaafa laallu magaalota keessatti humni gurguddaan uumamee jira jechuudha. Kanarraa ka'amee fakkeenyaaf magaalaa keessatti gaa hojiin hojjetamu hundisaa maallaqaan ala wanni hojjetamu immoo hin jiru. Galii guddisuudhaafis hojii guddaan hojjetamee jira akka magaalaatitti jechuudha. Keessumattuu galii mana qopheessaa waggaa 7 waggaa 8 dura biliyeena 3 biliyeena 4 kan hin turretu magaalota irraa guurramaatii ture jechuudha. Sassaabamaatii ture. Amma bara darbe fakkeenyaaf yoo laallu gara biliyeena 37 kan sassaabnee jechuudha galii mana qopheessaa. Bara kana garuu kurmaana lammaffaa kanatti baatii 6 keessatti biliyeena 33 sassaabuu dandeenyee jirra jechuudha. Haga amma har'a geenya kanarratti jechuudha. Karoorri keenya gara biliyeena 58ti. Kanaaf baraa gara baraatitti galiin keenyallee dachaa 2 dachaa 3 akkasitti guddataatii jira. Kuni kan agarsiisu karaa tokkoon potenshaali guddaan akka jiru. Karaa biraatiin immoo uummanni illee manni magaalaa keessa jiraatus of jijjiiruudhaaf magaalaa ofii jijjiiruudhaaf qophaa'ummaan jiruu fi tattaaffiin jiru baay'ee gaariidha jennee kan ilaaluu dandeenyudha. Kana yoo jennu ammallee bakka gahuu qabnuu fi galma qabanne wajjin ganaa daandii fagootu nu hafa. Garuu immoo wanti nutti argisiisu hojiin amma progresii gaarii yookaan immoo fooyya'umsa gaarii argisiisa jennu kun hojjennaan hojjechuun akka danda'amu agarsiistuu guddaadha. Keessumattuu fuulduratti magaalaan giddugala diinagdeeti, giddugala odeeffannooti, giddugala teeknooloojiiti, giddugala tajaajilaati. Magaalaan giddugala waa hundaati. Itti galli keenya deemee magaalaa ta'a waan ta'eef jechuudha. Tirendiin biyyoota addunyaa kanallee kan agarsiisu kana jechuudha. Yoo xiqqaate oomisha waliigalaa yookaan GDP isa jennu kana dhibbantaa 80 kan maddisiisu magaalota akka addunyaatti gaafa laallu jechuudha. Akka keenyatti dhibbantaa 40 qofa kan maddisiisan. Kanaaf ammallee bira gahuudhaaf ganaa daandii guddaatu nu hafa waan ta'eef hojiin magaalomsuus kanaan wal qabatee bal'inaan itti deemamaatii kan jiruu fi naannoo kanarratti jijjiiramni guddaan akka jiru kanaan wal qabatee egaa uummanni keenya kallattiiwwan akka mootummaatitti kennamu kana fudhatee hojiirra oolchuudhaaf karaa baay'ee gaariidhaan kan itti deemamaa jiru. Akka biirottis dhimma kana hojiirra oolchuudhaaf tokkoffaa yeroo keenyatti fayyadamu, lammaffaa bajeta qusannaadhaan fayyadamu, sadaffaa immoo kallattiiwwan kaan kana hawaasa biraan gahu, abbaa dhimmaa biraan gahu kan jedhu kana qabannee kan hojjetaa jirru waanuma jedhu sana kaasuu barbaada.